Akkam jirtu maatiiwwan Eella Akaadaamii viidiyoo keenya har'aan immoo kan qabannee dhufne jechoota dhedheeroo haala dubbisuu dandeenyu ilaalla jechuudha. Kanaan dura viidiyoo adda addaa isin hojjedheen ture. Amma immoo viidiyoo biraan jechoota biraan akkamitti akka shaakaluu dandeessanii isin agarsiisa jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaalaa isiniin jedha. Viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaltaninnaan jechoota dhedheeroo akkamitti akka dubbisuu dandeessanii haala salphaan itti barattu akkasumas barreessitanillee akkamitti akka barreessuu dandeessanii hubachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana laayik gochuun jalqabaa isiniin jedha. Akkasumas namoota chaanaalii kanaaf haaraa taatan immoo chaanaalii kana sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoowwan adda addaa barumsaa waliin wal qabatan isinii biraa qaqqabuu dandeessu isinii biraa qaqqabu jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessoon afaan Amaaraffaa, afaan Oromoo, Ingiliffaa akkasumas herreegaa dabalatee barumsa biroollee barachuu barbaadanii bilbila viidiyoo kanarratti argamuudhaan bilbiltanii karaa Imoon, WhatsAppii akkasumas Telegiraamii nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis haala gaariin sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf amma gara barumsa keenyaatti ni deemna jechuudha. Barumsa keenya har'a akkuma isinitti hime jechoota dhedheeroo salphaa irraa kaasne gara walxaxaa ta'anii yookiin immoo ulfaatoo ta'anii ilaalaa deemna jechuudha. Kanaaf har'a kan jalqabnu qubee maadhaan irra jalqabanii kaasne ilaalaa deemna jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii asii jecha asirra jiru akkamiidha? Sagalee meeqa qaba? 3 qaba. Sagalee jechuun qubee dubbifamaa fi dubbachistuu ol bira iddoo tokko yeroo dhufanii sagalee tokko. Kanaaf asii maa sagalee tokkodha. Daan sagalee lammaffaadha. Laan asii sagalee sadaffaadha. Kanaaf sagalee jechuun kanaadha. Kanaaf inni kun sagalee tokko, 2, 3 inni jalqaba sagalee 3 qaba jechuudha. Kanaaf yeroo barreessitanii yoo ta'es yeroo dubbistanii sagalee adda baastaniinaan barreessuuf dubbisuu ni danda'ama jechuudha. Okay, amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo deemnu asii maal ta'a? M ni ta'a jechuudha. M, da, la. M, da, la. Madaalaa jennatti. Madaalaa jedha. Asii la isa ture gara dubbachistu itti yeroo jijjiiramu immoo m, da, li achumatti jijjiirama jechuudha. M, da, li. Madaalli. Okay, amma immoo gara utti yeroo jijjiiramu maal ta'a? Madaalu. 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 Itti aansee immoo maalitti dabalee? Siisee. Jalqabaa yeroo dhumarratti itti dabalu madaalsiisu. Laan asitti irra butaadha argitanii? Laan irra butaadha. Daal. Madaalsiisee. Madaalsiisee. Achi immoo maal goonaa? Saa kanaa dubbachistu a itti dabalee. Kanaaf madaalsiisaa. Madaalsiisaa ni ta'a jechuudha. Kanaaf bakka dhumarratti yoo amma inni hundee kan ta'e madaalaadha. Madaalaa irratti garuu dhumarratti waan tokko yeroo itti dabalaa deemu walxaxaa ta'aa deemaa jechuudha. Kanaaf asii madaalaa, madaalli, madaaluu, madaalsiisaa, madaalsiisee, madaalsiisaa ta'a jechuudha. Okay, amma immoo asii jecha biraa miidhaan kan ka'u inni kunis sagalee 3 qaba jechuudha. Kanaaf asii mii, asii qubee dachaa daa fi haa qubee dachaa dhaadha. Miidhagaa. Miidhagaa ta'a jechuudha. Miidhagaa. Kanaaf amma yoo dhumarratti duutti daballee maal taasi? Miidhagduu ni ta'a jechuudha. Miidhagduu. Asii immoo inaa itti daballee asii dhumarratti inaa yoo itti daballee miidhagina. Inni kun maal ta'e? Sagalee meeqa qabaate? Sagalee 4. Miidhagina ni ta'a jechuudha. Okay, taane immoo asii sagalee meeqa qabaata? 1, 2, 3, 4, 5 qabaata. Miidhagfachuu.
miidhagfachuu ta'a jechuudha. Artanii wal xaxaa deema. Ammas inni kunis sagalee meeqa qaba? 1 2 3 4 5 qaba. Kanaaf miidhagsiisuu. Maaliif g jenna? Irra buuta waan ta'eef g. Miidhagsiisuu ta'a jechuudha. Kanaaf salphaarraa gara wal xaxaatti miidhagaa, miidhagduu, miidhaginaa, miidhagfachuu, miidhagsiisuu ni ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbifamaa deema. Yeroo barreessitan haala kanaan shaakaluun ni danda'ama jechuudha. Okay. Inni taanee jiru maalidha? Sagalee lama qaba. Sitti akkuma argitanii sagalee dheeraadhaas inni kun immoo jabaadhaas. Naa jira noo. Naannoo ta'a. Achi eessa itti dabalee naanneessaa. Argitanii naanneessaa. Okay. Itti fufee immoo eeffamuu itti dabalee. Eeffamuu. Kanaaf asii naanneeffamuu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo eessuutti dabalee naanneessuu ni ta'a jechuudha. Ittaanee naanneeffachuu ni ta'a jechuudha. Inni kun maalidha? Gabaabaarraa gara dheeraatti deemaa jirra jechuudha. Kanaaf naannoo, naanneessuu, naanneeffachuu, naanneeffachuu jennee haala kanaan barreessuu dandeenya jechuudha. Inni itti aanee jiru immoo maali? Asii jecha sagalee lama qabu duwwaadha. Kanaaf maal ta'a? Nuuffaa ta'a. Nuuffaa ta'a jechuudha. Asii eetti goone isa a ture eerootti goone nuuffee ni ta'a. Asii sagalee meeqa qaba? Sagalee 4 qaba. Nuuffisiisaa ni ta'a jechuudha. Asii immoo suu goona. Saa ni ture suutti yeroo jijjiiramu nuuffisiisuu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo ma itti dabalee nuuffumaa ni ta'a jechuudha. Kanaaf salphaarraa gara wal xaxaatti nuuffaa, nuuffee, nuuffisiisaa, nuuffisiisuu, nuuffumaa haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Okay, inni taanee kan jiru jechoota qubee qaadhaan ka'anii ilaallaa jechuudha. Jechoota qubee qaadhaan ka'anii asii qaba. Sagalee meeqa qaba? Sagalee 2 qaba. Qan jira, asii baan jira. Qaba. Amma immoo sagalee 3 yeroo goonu na itti daballee sagalee jabaa na yeroo itti daballu qabannaa ni ta'a jechuudha. Asii immoo sagalee 3 ammas muutti daballee qabamuu ni ta'a jechuudha. Qabamuu. Ittaanee kan jiru sagalee dubbachistuu kan qabu qubee dubbachistuu chuu itti daballee qabaachuu. Baa ta'a maaliif asii maal qaba jechuudha? Dubbachistuu 2 qaba. A 2 qaba waan ta'eef dheeraadha. Baachuu. Qabaachuu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo asii dubbachistuu sagalee meeqa qaba? 1 2 3 4 5 qaba. Qabachiistuu jenna irra buuta waan ta'eef qabachiistuu jenna jechuudha. Kanaaf xaxaarraa gara maalitti deemna? Gara salphaarraa gara xaxaatti yeroo deemnu maal ta'a?
qaba ni ta'a. Qabannaa ni ta'a. Taane qabamu. Qabamu. Iski ishtamoo kasintu dubbisa. Maal ta'a? Qabaachuu. Qabaachuu. Asii ishee kana dubbistennaan bakka bareedaadha. Qabachiistuu. Qabachiistuu ni ta'a jechuudha. Qabachiistuu. Okay. Ittaanee kan jiru sagalee sadii qaba kun laan asii laan maalidha? Sagalee irra butaadha jechuudha. Kanaaf qalbii ni ta'a. Qalbii. Qalbii. Achi booddee sagalee asii sadii afur shan qabu sagalee sadheeraa ilaallaa jechuudha. Asitti qalbeeffannaa. Qalbeeffannaa ni ta'a jechuudha. Qalbeeffannaa. Asii qalbeeffataa. Inni kunillee sagalee meeqa qaba? Sagalee shan qaba. Qalbeeffataa. Qalbeeffataa. Taaniyoo fachuutti daballa. Chuutti dabalee dhumarratti qalbeeffachuu. Qalbeeffachuu. Qalbeeffachuu ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru dhumarratti sagalee isa meeqa qabudha? Sagalee ja'a sadheeraadha. Qalbeeffachiisaa. Qalbeeffachiisaa ni ta'a jechuudha. Ishi amma isa kanaan isinti dubbisa. Ishi isa kanaan haa dubbisa. Qalbii. Qalbii. Taanee kan jiru isa kana. Qalbeeffannaa. Qalbeeffannaa. Ishi taanee kan jiru kan keessannaa. Isin haa dubbisa. Qalbeeffataa. Qalbeeffataa. Okay, isa kana. Qalbeeffachuu. Qalbeeffachuu. Asii taane qalbeeffachiisaa. Qalbeeffachiisaa. Qalbeeffachiisaa ni ta'a jechuudha. Kanaaf salphaa gara walxaxaatti akkasitti shaakaluun danda'ama jechuudha. Danda'ama. Okay. Taanee jiru maali? Quboota qubeeraadhaan jechoota qubeeraadhaan jalqaban ilaallaa jechuudha. Okay, asii sagalee sadii qaba. Raa tokko waa na. Kanaaf raawwanna. Raawwanna jedhanni kun raawwanna. Achi innaa gara taatti jijjiirree maal ta'a? Raawwataa. Raawwataa ni ta'a jechuudha. Raawwataa. Taanee raawwachuu. Chuu goone raawwachuu. Raawwachuu. Okay, taanee sagalee meeqa qaba? Sagalee shan isa qabu ilaalla. Afur sagalee afur. Raawwachiisaa. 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 Sagalee meeqa qaba jechuudha? Sagalee afur qaba jechuudha. Ittaanee kan jiru raawwachiisuu. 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 Jenni kun immoo sagalee afur qaba jechuudha. Kanaaf amma isintu dubbisa. Dabareen kan keessanidha jechuudha. Raawwanna. Raawwanna. Isa kana dubbisa. Isa lammaffaa. Raawwataa. Raawwataa. Okay. Sadaffaa. Raawwachuu. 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 Afuraffaa. Raawwachiisaa. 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 Eshi. Shanaffaa. Sadhuma. Raawwachiisuu.
raawwachiisuu ni ta'a jechuudha. Raawwachiisuu ni ta'a jechuudha. Haala kanaan shaakaluu dandeenya. Inni dhumaa immoo maal ta'a? Sagalee lama qaba. Okay, isa kana sirriitti dubbisuu danda'uu qabdu. Wal fakkaataadha waan ta'eef sagalee isaa. Roo, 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 roo. Argitanii? Roo, roo. Garaagarummaa isaa asii raan tokko, asii immoo raan lamadha. Yoo hundumaa qubeen dubbifamaa lama ta'e wal fakkaataa lama wal bukkee wal taanee dhufnaan wal wajjin dhufnaan sagalee jabaa qabaa jennee roo ta'a jechuudha. Kun jabaadha. Roo, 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 roo ta'a jechuudha. Taane immoo asii sagalee hudhaa. Argitanii? Mallattoon kun maal jennee? Sagalee hudhaa. Lakin bakka kanatti yeroo geenyu sagaleen keenya maal ta'a? Ni liqimfamaa jechuudha. Kanaaf roo, ra, a, roo, ra, a jenna jechuudha. Roo, ra, a jennee dubbisna. Taane isaatti dabalee dhumarratti sagalee sadaffaa sa'atti dabalee roo, ri, saa jenna jechuudha. Taane immoo suutti dabalee roo, ri, suu ta'a jechuudha. Achi immoo sagalee shaankoonee iftuu itti dabalee iftuu. Kanaaf roo, riiftuu ni ta'a jechuudha. Ashee dubbisuun dhumarra isa dhuma waan ta'eef kaan keessan dhanni kun ni jalqabaa. Maal ta'a? Ni jalqabaa. Roo ni ta'a jechuudha. Taanee jiru roo, ra, ni sadaffaa kan keessan dubbistanii roo, ri, saa ni taanee jiru kan keessan dubbistan afuraffaa roo, ri, suu shedhuma dubbistan. Okay, roo, riiftuu ni ta'a jechuudha. Haala kanaan dubbisuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf qubee afaan Oromoo keessatti jechoota salphaarraa wal xaxaatti deemu. Kanaaf yeroo baay'ee maal goona? Wanta salphaatti dubbisuu shaakallee wanta dhedheeraa immoo dubbisuun rakkanna. Kanaaf haala kanaan deddeebistanii viidiyoolee kan biraan jiru itoo kana shaakaltanii deddeebistanii itoo shaakalaa deemtanii dubbisuu haala salphaan baruu dandeessu jechuudha. Kanaaf barumsi keenya har'aa kana fakkaata ture. Namoonni karaa keessoon sirriitti Amaaraffaa, Afaan Oromoo akkasumas Ingiliffaa herregaa dabalatee barumsoota barbaadan barachuu yeroo barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kanaa jalaa jiruun bilbiltanii nuuf barachuu dandeessu. Karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu jechuudha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaata. Barumsa biroon amma walitti deebinu nagaan tura.